Waaw! Kana booddee ani afaan Ingiliffaa hin danda'u jennee namoota afaan Ingiliffaa dubbatan irraan fagaan Oromoon Ingilish dandeettii dubbachuu, dhagahuu akkasumas barreessuu afaan Ingiliffaa keenyaa guddisuudhaaf kunoos jira. Maarree irra deddeebiitiin viidiyoo kana haa daawwannu. I wish I were. Yeroo baay'ee namoonni tokko tokko nuyi mataa keenya dabalatee osoo akkas ta'eera ta'e, osoon iddoo akkasiin jira ta'e, osoon akka kanaa godheera ta'e hin jenna. So afaan Ingiliffaatiin kana maal jennaa? I wish I were. I wish I were. I wish I were. Actually nuyi iddoo sana hin jirru yookiin akka sana hin taane garuu otoo akkas ta'eera ta'e feenaa jechuudha yookiis barbaanna. Fakkeenyaaf nuyi Europe keessa hin jirru yookiis Afrikaa keessa jiraachuu dandeenya. So osoo Europe keessa jiraadhe natti tola ture achi jiraadhe naa wayya ture jechuu barbaanne I wish I were in Europe. Osoon Europe keessa jiraadhe maal ta'a isa jennudha jechuudha. I wish I were in Europe. I used to. I used toodha garuu yeroo dubbannu yookiis dubbifnu I used to jennaa. Kun immoo maalinni dur wanta kun actually yeroo ammaa kana dhiisni irra gochicha yookiis wanticha so dur akka sanan ture yeroo ijoollummaa koo yookiis erguma guddannee yoo ta'u dur akka kanan ture jennee waan tokko haasuu yoo barbaanne I used to jechuu dandeenya jechuudha. Actually amma gochicha yookaan trendii sana maal gooneerra dhaabneerraa jechuudha. Amma ittiin jirru. Kanaaf wanna akkasii kana afaan Ingiliffaatiin haasa'uu yoo barbaanne I used to jennaa jechuudha. Fakkeenyaaf I used to play with mud. Yeroo ijoollummaa koo nama dhoqqeetti taphachaan ture jennee haasa'uu yoo barbaanne dhoqqeetti taphachaan ture jennee haasa'uu yoo barbaanne I used to play with mud. Amma dhoqqeetti taphachaan jirru jechuudha. Kanaaf when I was a child I used to play with mud. Yeroo ijoollummaa koo dhoqqeetti taphachaan ture jechaa jira jechuudha. Amma garuu taphachaan jirru jechuudha. So jijjiiruutiin kana fayyadamuu dandeenya jechuudha. As a usual he will delay. Nam tokko yeroo hundumaa barfachuutiin kan beekamu jira. Beellama irratti haa ta'u waan kamii irratti iyyuu. So akkuma baratame inni dafee dhufu hin barfataa jechuu barbaanne as a usual he will delay. Jechuu dandeenya jechuudha. Taaskii yookiis hojiin tokko nuuf kenname hojii akkasii kana ni hojjettaa hojjechuu dandeessaa jedhamnee yoo gaafatamne akkuma kanas immoo kana hojjedhu jedhamee yoo nutti himame nan hojjedha yookiis nan dalaga jechuu barbaanne I'll do it. I will do it. I will do it. Jechuu dandeenya jechuudha. Nan dalagaa yookiis nan hojjedha jechaa jirra jechuudha. Oral English. I'm sorry to say this. Yeroo tokko waan tokko erga jennee booddee yookiis immoo ammuma waan jechuudhaaf jennu yoo audiensiin keenya yookiis qaamni nu dhagahaa jiru sun yaada sanaaf xiqqoo ishee mufachuu danda'a jennee yaadna yoo ta'e kana jechuu kootiif dhiifamaa ni jenna. Kana jechuu kootiif akka kana jechuu kootiif dhiifamaa jennee dhiifamanii gaafanna. So afaan Ingiliffaatiin maal jennaa? I'm sorry to say this. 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 Kana jechuu kootiif maali? Dhiifamaa jechaa jirraa jechuudha. Apologies. Akkuma kana immoo
sorry jecha jedhu advancediinsaa inni kunis inni sunis dhiifama gaafachuudha. Moor garuu advanced inni ta'e isa kanadha. So apologies jechuun dhiifama jechaa jiraachuu keenya ibsaa jechuudha. So nama tokkoon dhiifama gaafachuu yoo barbaanne yeroo baay'ee deddeebinee sorry kan jedhu fayyadamuu keenyarra apologies kan jedhu yoo fayyadamne moor gaarii ta'a yookiis bareedaa ta'a jechuudha. I made a mistake. Nan dogoggoran hojjedhe ni jenna takka wanta tokko dogoggorre. So kana nan dogoggore yookiis dogoggoran hojjedhe jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin maal jennaa? I made a mistake. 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 Jechuu dandeenya jechuudha. Nan dogoggore yookiis dogoggoran hojjedhe jechaa jirra jechuudha. Apologies, I made a mistake. Dhiifama naaf godhi yookiis dhiifama dogoggoreera nan dogoggore ni jenna yeroo baay'ee. Dhiifama nan dogoggore. Akka kanaatiin afaan Oromootiin yeroo baay'ee dhiifama nama ni gaafan. Dhiifama nan dogoggore. Dhiifama dogoggoreera. Dhiifama dogoggora jedheera ni jenna. So afaan Ingiliffaatiin kana maal jennaa? Apologies, I made a mistake. Apologies, I made a mistake. Apologies, I made a mistake. Jechuu dandeenya jechuudha. Dhiifama nan dogoggoran uume. Dhiifama naaf godhi jechaa jirra jechuudha. Apologies, I made a mistake. Jennaa jechuudha. Amma waa'ee infleeshinii jechuun waa'ee haala gabaa dabaluu haala wantoonni gabaarra jiranii kana akka malee dabaluu isaanii gaafa nu gaddisiise yookiin aarree waa'ee isa kana haasofnu afaan Ingiliffaatiin I'm griping about inflation. I'm griping about inflation. I'm griping about inflation. I'm griping about inflation. Jennaa jechuudha. Ani waa'ee haala gabaa sana aarse kana haasa'an jira. Haalli gabaa kun baay'ee na aarsera sana haasa'aa jira jechaa jirra jechuudha. Griping about jechuun waa'ee waan sana baay'ee nutti dhagahame aarre gaddine yeroo dheeraadhaaf irra deddeebinee haasa'uu ibsaa jechuudha. Alright. It is my pleasure. It is my pleasure. Kun gammachuu kootii ni jenna yeroo baay'ee afaan Ingiliffaatiin. Akka kana yoo ta'e natti tola. Natti tola kun gammachuu kootii. Wanta nu faana haasa'amaa jiru akka kana goona jechuu ta'uu danda'a. Iddoo kana deemna ta'uu danda'a. Yookiin immoo sana kana goona jechuu danda'a. Namni ta'e wayii jechuudha nu faana kana haasa'u. So fedha kooti nan fedha gammachuu kooti yookiis immoo natti tola kana gochuun yoo jenne it is my pleasure. It is my pleasure. It is my pleasure. Jennaa jechuudha. It is my pleasure. It is my pleasure. Jechuu dandeenya jechuudha. Kun natti tola fedha kooti jechaa jirraa jechuudha.